لا لا فقومتي بيسوريا رواندا بليبيا وابرت تاري لو نتي انمو لو تخنرا مال برتا اوف جراتش سوداف سوري طريقا ايتيم باسيتا حال كان فانت لغان انجا تشاتورت نركيسا فايزو في الرحاسو هنا فرفتا متي نروكتي مي ميرا كميتو موسيقى تولتو داف نما ميجتا أشما هركفوني كبجن توتا داوت توتا مايا شكون سجنتا مايا دي سجنتا كون ولتينسا ملتي ميديا سين كيفي او بي ان ولين تو ان يورو مرسا غنا تي خانس نبدياتو ان كو بيسن سجنتا كانا هرشي ترفا فاجي تي كيسو مان كي يارامو هدو نما ويلي سوتا فول درامولاتان كانا بيخا دوبي ساني او جي سوتا كاميرا دايركتور اوتا كين دي سوتا او غوما هدو تو جرا جولا كايسو ماتو واي كليبيو خاسني إسان كيسان نما توكو ار ستيدو مايا تي سين فافيري هاسو أولين غوتشورا مطنوبي مدنوسا وارا ورتنجي عبدالجولان أسيستي دوماتي سنفا فيري دينجرا كيسو مانكي يارا أمان إلوجي قنوة جنجرو غالتامي بغن نجيان أسلوفتي بايوغو لغرين سينجا سينيس غالتوما وانا فيرتانيف غرم ماشو خانت هايي هايي غالتوما ألفاتون سينجا هوجي ما خيانكي ما يرا بالا جيزي irayo egelle hedunati tola sanindur agaru aman kun enyu khanjosan dawato tamaya shojin hawal barsifna kha haye galato amanilu jechuni nama muzika dalaga yuru muzika kesajiru ji muzika kesajiru da sanandur agaru bakkat dalade akam takka muzika tseni tu sitime natola haye rakhay ani جالكا با كان على ديكو دادي كودينا بونو بدلي مغالا بدلي تيرا بيا بونا في داما اتشوماتن على ديكو دادي سانا بودي كرافين فيني دوفي كان دادي بودي دوفي تاني ايغا فين فيني كي ستيمو موزيكا كنديسو ايغا دي هكا سنسينيرا هي دوتا كان متولا هوجي كنديسو ما خنا اوغوما صبرتي تيمو متانو داني مو اكوما تيغلتي مي وجي موسيقى كان جالكا ولدا بروتستانتي ولدا بروتستانتي كي ستن ايغالي ولدا بروتستانتي كي ستن ايغان ايغالي بودا موتان نوكو جتي قدسي سانا بودا دفيتاني غارفين فيني مون دفيدو مور اكسبرينسي كو بيولد غريتان مو غار موسيقى كندي ستي مو سيني چولا انا بكذا فارفتا تورتي مو اجتيس كندي سما تورتي نو فارفتا انتوري ورين فارفتا انجرومتي اكاس ستيج رتي اسانيف نانيتن كروسيدي ستيج غرغرا كونفرنسي غرغرا رتي ميشا ننتا بدافي سنا سنا انيمالي فارفتا اندور هايي هوجي خي دينيا ناسبينو هي هوجوان هي دو دلي دي جرتخا اكوماندورتي ها سنيف هيمي دا وتوني خيا نامني هي دون ويلي سابي خمالي ويلي ساندوب اوغي يجرام himbeko jachun khiya rahedun khambe kam weli sa da jachu mafi khan wadeyi khana yo hasne khanni welle yo san ge ta honi da bala gize we nayata chi sima kata tindala ke we bala gize ni yoga galatomi yo san ge ton weli sa bae jallunu weli sa cimada yo san ge ton ru katture والبرون كينيا almost وغا جاتور بكسو انت سنه بودي ني سوجي براو جاتوري ني سوجي لمنو جدا بايزي وجي موتما كيس سننتوري سنسن بيزي نغودا توري غدوت مو ستوديو سننو جدان توري او ما براس ني قبدت اي سنه بودي غدوت يمباي كراود دي مونتو ني سدوفي نيا فتوري اني وجيرات باي بيزيتا وجيرات وان بيزيتا فوجيرات كانت فوكسينغ وني باي سنه سنه باي غابينو ميتورا دمرت غرو غا ترتيو غا كان بودا ولارغيني سنه بودا اكن موسيقى انا برتو جچو بربادو نسنا اسوسيسي سنه ما سنه ولارغيني موسيقى سيربا كانن غاركوت فيديچو غاركوت فيدي ان سنه نغي فدي سنه بودي وان سريسمو يدلو سولو جينين سريسيني موسيقى كانا كنديسي بيفا كانا فكاتو ومزدتي بيتشو واو هدو باري دادا دوب ديبين جروس غانم ني هدون جالتي تي كنجرو الفادو غلطو مين سينجا مي هوجوانا تي هوجتي خيسا
خان نیم بروتی اسمی داوتو تا فول هایا دا چیز نمی کام فالا می آیه اوجی کنده سمما که سنی با بایی سی انتو ری ریفر کرنگا اوجی کنده سمما تلفه اوگا شن نکسیو تیلا چرا آرتیست تا فانا والرگنی اوجی چو نرگنی انتو ری سانا بودا گرو گاپی کانا گدوتی اوجی نو جدیوان سیاری چی سی سربتار دزافی تی جیتو ملکایی رو فرماتا محمد گویاواری باجا کارور سا سرماری جیرو رب را سید کنگان فاو جن جیت جرو هدو خیسا هنگا تک یه هنگا تک لائی یا ماتاری تی بایی تو اما مو ربی فاگر تو ما جیرو ارتشتانی بے بے کمونیس نبرت کندر لگا جران جیرو وانتون دون تو سوت ما دیم آجر تمہیں جن جواب چاہر ہائیے میں اما استیڈیو خیسا تگا ہوگا نفینی ہو جی موزیکا کن ہوگا ہو جتن واہ دو تو نما کن نما واسی کن نمی بے کھا دیرو استیڈیو خیسا تیجے وانتی بایی نما کن نما نیار دا ہوگا افرکس ہوئی ہندا فرفنا تو کنو جد فرفتا تو کوفی واجرس نانو جد انتو ریال سنانا جانا دا ساتھی دیورسیتن یو والگی امنا تر ری ساتھی دیورسیتن دیمی انی مو نما ووکالی ووکال با گراؤنڈی اسافگلو دوبارا تو کفی رتی رفی تو ری بایی نا ایگنی انن تو ری ران تو ری بایی او جنین ہولو لے تی کوشینات تی موفتی انی سا آریا ری کیسن دیوی تی دیوی سے چورا سانا بودی نا یاد دا فارفتا ماتی اینا روپ تیچو اما سن سی تو می انا مول رانو کبی سن سن مودن نو کو تی گالا سر بات مون فو نمون نی دلو سر با نمار رافو رانی افن کسو اینا مول کن نمار رافا هایا سبو ما یو سنگی تون بلو رافو دیکن وجدی جرا نگیان دا سر با فانا معرفا افریم تامرو رافو دے نمی اوفے والا لو کنسا تبر ریفتے یدلو سا کنسا فرداتے جا چولا یدلو کنسا فرداتے والا لو رات تبر ریفتے سربا کن کوتے نمی اوفے چالنج نگو اجر خیو مجے کنی آتیم بے توف سائنی آنیم بے کسا لما فانی مو نتی فکاتا اسا میرا کے سگلنی وانو جتا نیفی سربیسو نکا ofisani ti khalak aniye dalosan hojjitani ti laalun ti fakkata akkasana ti fudatani namoni dufani hojjitan akkasti namudatira sakan yosan geetam fideru fisana nange dare ofuma goti ni dalo ge dare na yarad nikani serba e frame sana mo fideru fe nama kibbaati muja kibbaati na yarad da enni kan koti baka kan koti ofuma goti no jedde mira Mira kau tin yang nojat deh, wangit dertus kabdu, untuk kita ramu sinjuna aja na. Akat itu muretan musik asal tikennya kau mudah nopo ane ya. Ya dalos ni dalai dah jecura. Ya dalos nan dalaga. Europa iya ni studio temu serba fidani tu fani. Ya dalos mira sih kau nujur. Musik akat sih kau desi tu fitur. Ya dalos ni mau cari sih mira sih kau ni ne. Lokini mo sera musika ege no jizam ni jira. Sana sana serre suna yala. Yo abang sun serre fata te tani ma yo mon serre fata te ofi kot serre suna yala. E da lunda da la ges jira kuma kana. Serba yo wai nagi nyara tartis tu no jitani. Gartu no jitani sana sana da la ge. Well e kai suma tu well e ni sana he du takka. E wai nagi arat tu jitami sana na da la ge. Ia dalam ni, Eropa ini miri musik esa, musik akan disudahi walau miti. Ia dalam Eropa ini, dalam baridar kanan musik esa angkam tu, framing grounding musik asana ufaf, kasih dan sinjara. Aye, kamera ama mira berpacis aja tu musik atol cudaf. Me mira kami itu musik atol cudaf nama mitjar. For example, lama kami musikal ma kini sudah view idea berbaju kawan kami tu ke musikal agi fuchu musikal berar agi fuchu musikal biya lato biya kesa tu samu bukot cisu
كون ميرم موزيكا إدام إجا موزيكا أجيفا تورسا موكي رفريشتا مورالي هارا أنجو أوجيسن دالاك دايتشود كان باربادا إنجو وشو باربادا موزيكا مونجو وشو جتمالي هم بدايو سرينتو ميعما أتيما منامانتا هاي ساتين دالاكاترين أنجتي درانجتشودا kende sun manta oba tole achi isan achi mutanno achi khaisa furatte san gama khana fitte jecho wal break up de gize lalto challenge ham to bayeta lamanu garansa karansa gargari garumo sun dandi matasa qaba kun dandi matasa qaba yemunas ufu garu kayo mata ko ti qaba den ufe wante fi gammadi no jedda matu fu fan si se of gammachi se no jedda heddu takabare dada me garam science music atimo yodufne yero heddu namni oso barate dalage fa ja ogumu marti hana khaisatu namni kenan ganama akuma jurutite music arangol kabate mo oso bekum siti dabalate wan bare dada le fachun dandama ja khana ratti atimal jet artistini weli su dufusi abban muzika kindesu kindesa muzika astu muzika beke mutanno nimbarbaachi sunjedu barunsi simoratti dabalame mutanno ratti wangarin vida baaye kindesto ni biye kenya ke sejiran argizitto te barunsa baratanif qofamiti waldar makisa ba ani sana bode ga muzika kindesu tigalani bod galani momana barunsa garani baratani sana bodo gato kola ma ilalan isani kan banjuru sun sifayeda yemuma jalqawum tikenya yemu waldatti waldatti tabannu baranne madufna baratte dufta jalqawaran muzika mesham ti muzika tokko itwatin baratin tari college yemu galto kin university tawanda yemu galto waraqa fudatta male mor bekum sarga chuqabdu argatta jenne yanna male waldattis baratte mabat tumbarati muzika san tabachun desu maarifi muzika an kordi gara gara qaba idea gara gara qaba farfanna ke sattis sirba ke sattis idea masanan yu hojjetta ichu kanaf wellistonis tu muzika baratani indistonis tu muzika baratani ogumma daf artichachutu daf kimbarbaachis barno nimbarbaachis kanan ulqabate onti bayin challenge ne magul jira artistoni bayene musan ufani kesumatu orre amatara chura yedelo wolfana hindem walaloni fiyeda no cordin yedelo sana wolfana hindemni fafidu okay fidaniti ju sis agi swetchu sana moni vetta tananati kunsorri miti kun kanadu kadema kun gartu kanati kun cordi gartu kanati jette himta fichu kunni ogumma akuma kanan mutanno dan qofa waan dufumiti beette tu waan sana sirresita chu artistonni bayen nan arga stage ratte musirbani sirba cordi gara gara qabu emusan sirban nan arga sunimmo warma bandi tabata muzika stage ratte batani file rakisata chu mor monura chala audience nu beka audience nu beka imbe kanurra chala enyo akasirriti sirbu enyo ak muzikan sirrina kamitak muzikan akamitak kinda muzikan sirrisa kamakate beka audience u kun akasintane kun akasida sinjera ichura kanafu nui feedback is kanarra hargannu ojikenyas qabanne kani yesinu fi ummata fi audience da fuante fi suni tu baranni moritu huwa ya tagari wani hasu jirtu wani rahasa wajiru qaba jamto ta dawato ta maya sho kan dawata tin jirtan saganta mari saganta kun walte isa multimedia sin kefi obn wulin taw dan kan jinif dale fa mati jiru an ko pesu saganta kan arashe tarafati kaisu man ka yaramo na mota tv ratti hedu ta kai mullani ho mo hoji sani male isani mullani kaisa to ko hante kinde isa muzika ati na ma lafa dufu almost ya come in rahasa to regan shani fiya kana khaisa jira eguma hoji hana khaisa gale je chuda kinde so madan hoji motomati sakata logona timi jira
هدونا تولو جرا وان ججبو دا خانكا رحاسو جرو جدو داني سي يدلس من تولو جوان نانجات تيفي وارانو خيسا جيتي نابدتا وصو ساني تنچين درگرو وان ما هدو ملتاكا وان رحاسو يتيف رجيم سودان بربادي تاوكو يرو هدو استدوتي ولين خجتامي والتجيو خاو مو سيجر رتي غافا پرفورمو قدن غافا وجتن پرفورمانسي وخاو دن ديتي استدو خيسا بانسا في دوتو abab ni da daban jaccuda mali raidiro okay sai bira tayan rana so wan tefi kanuma kan raha so idun barbata okay yada barida kaste rakinni kuni mudata baizi akamitti mudata welistoni dur welisani argitto tim welistota kenya kesa ali birrasa jinnu نوغو بنا ور دوري دوري فا اغيفاتيتاتي ابيتو كبدافا امبيكو براسنا تاري اوتو تيون سوفتوير انجيرا موجرام اوتو توني سوني جراچو ايسوسا امبيكو امبرسن تونير كانجينو تشودا سوفتوير انجيرا اساغالينا ما كان سريسو تشودا اساغالينا ما شارب كان غوتو سانم فايدم ويدي يادوني سانم فايدم ني مالفو جيسا نيكيساتي همبيتا amma hundum artistota kenya hunde jecha hinjurani garu welistoni baye ni yemufani sagale ni hundu sirimiti hundu sagale qabaf in sirba hinjuru hundu ogumma qabaf sirba hinjuru kano ogum kanni dandeetti hinqamni fu kanni mutanno hinqamni kano ogumma tasawa in sirba angalif bayen hojjecha jira dufe sirba ichura suni mora kan unda kenya birajuru atari ega mal nisi barbaachi sudanda hinu jetama akka arti oromo qofat mitinni nason akkuma biye akkuma biye tikana kesat yura kinni kunjir kanafi yerobaye ebelun akkasitti sagalensa akkasnatti ta udide artist ebelu jeda audiencein dubbi audiencei selatin sirufe sagale achikes yokin bilbilasa yokin speakeri ratti ago yokin bisan rat agawu in agaw stage ratti kunimmo manni baize wanti shakalan hin ufne hinjiru kanaf dasilam undumti genya muzika barachu qamnan hinjiru muzika ni baratame normally akatti fakkenya vocal akatti basu dandeesu akatti of sagaleke update gurattu akatti iyitu sagale basutu sera vocali sana itubaratteti rakkinni kun mor ammatokko irrasar pachunanda garu mote ekenna barbada muzika kenna ni mojer kenna barbada kenna sana rattimo plus kana yode balte dandetti ke excel lugota nama fun ratti sin kan of techu gafi ketan muni sidebiu sana fida nammi bayeni sagale achi ke satti dagaw bakket kaninni in arganneechu shakalu barumsa barnota dabalata vocal exercise guchu isu kan kana kana faada malifi software injira dufe warabama inkindafi software an sagalensa tuned taaychu yokinimo hinidama ichu sana boda imba sagale bareda tokkotiyo I'm sorry tarika ichitim basita kun wanuma ergaduma artistu takenya mali kumbar by the way namni rabarachu dando rabarata wante fi yaro heddu namonni luti hunda sani injanne nam dalota khana khaysatis akuma waradur san sagale bareda qabate foganit walta jiradu fi wellisus kan performance bareda qabu nijir akkasumattimmo namonni heddu isan jalne dinqisifanne sagale saaniti dagegne clipa saani agarre khajajne ogani volta jirra bahan welle ni saani akannuti duran dagegne sannu fento kana rahasena namni rabaratu mo rabarata atimmo hangumadan deesun hangumo gumma qabdu saninimmo walbretegne kana rahasoyna wafa yisuf rahasoyna jechuda kanafu atis itigafata mumma qabda wantef qindeiso ta khaysa takko wantatef yo studio ra wannu khun furamu hindandegne namni san ansirri da je wal tajirra san maqabate ba hatana ni so dalonni tiyanu mo dalota kanarra mal barata
kana sigale wanti nama yaadde tokko kanaafu amaan akka nama tokkotti kana sirree surratti you see hogganni fi amma duratti na kaastee jirta na irra haasoyitee jirta kana sirree fadhu obbalis kaya obbalisitti kana sirree fadhu kana akkas osoo gootee jechaaniin ture naan jette kun bareeda waan jajjabeeffamu qabudha akkasumatti immoo namoota kana tiyundi jette tiyundi godhanii hannurraa vokaalii kan kee yookaan immoo sagalee kan kee dura qaradhu qootu deem gaararratti bahii akkana shaakali jechuun kun jiraayii si biratti waan jiru kana. Dhugaa dubbachuudhaaf baay'ee galatoomi waan gaarii kaastee kanaan dura suban barbaachisu hin jennu akkas. Maaliif namni hin hojjetaa waan argachuu qabu argateetiyyuu bakka of jiraachisuudhaaf jettee inuma hojjetta. Garuu sanuma keessa baay'ee jiran dubbachuun dhiisu namooti niriyoonni kana beekan jiru. Amma garuu ogaa dhiyoodhaa as an hojii ammayyuu baay'ee akkas hojii sirrii hin taane hin fudhu. Tarii namni yaada baay'ee si ilaata yookiin of jijjiitu jedha yookiin immoo ana beeka jedha ebiluu biratti hojjetadha deemee siin jedha maqaan si baduu danda'a yookiin waan ofiif jedhe malee hin ta'u fa'aa kan namu anumti kanan jedhe malee hin ta'u jedha inni fa'aa kan siin jedhan jiru kun sababa kanaafi kana sirreessuudhaafi namoonni immoo si hubatan jiru baay'ee ijoolleen ciccimoon baay'een ka'anii jiru sagalee kan qaban sagalee ajaa'iba. Artistoonnis jijjiiru amma immoo jijjiiramu hojjetan kan akka Yuusan Geetaahuun Anjoosiin jedhanii baay'een jaalladha. Baay'ee yeedaloo irratti waloo irratti fookasuudhaan immoo jiru. Keessumattuu na yaadadhaan Joosii Duukaa yeedaloo irratti kun akkas taasisa sirrii miti kan akkas jechuu qabna akkas gochuu qabnaa waliin jenna. Kun asittiin dhufnee baqa haala kanaan hojjennaa jechuudha walitti maa kun asittiin dhufnee kun akkas kun maanni hojicha bareechuudhaafi boodammoo fiidbaakii gaarii itti argachuudhaafi maaliifi oodeensii cimaa oodeensii muuziqaa beekutuyyuu nu fuuldura jira waan ta'eef amma san tarii dhaamsiin dhaamu istuudiyoo baay'eetu jira. Istuudiyoon beekamus hin beekamnes keessattuu istuudiyoon hin beekamne baay'ee jira amma tiktookii irra gidduu kana sirboonni baay'ee ilaalaman jiru keessumattuu bakka haala nama qaanfachiisuun jechuudha hojii ati hin eegne akkatti hojjetame hojiin ba'a kana jettu baay'een gadhiifamee fa'a arginiirra kun sirrii miti nuyi nutti dhaga'amuu qaba warrumti istuudiyoo sirba qindeessinu kun sirrii miti. Sirbi kun akkatti fooyya'u kennaa aartii yookiin hin qabdu yookiin baradhu kottu anumaan dabalate kana karaatti agarsiisuu qabna asitti as keessatti ga'een kee maali jettee amma naa danda'ama an chaalee jinan godha eenyuun yoo gaafattis ta'uu ni danda'a an chaalee jinan godha maaliifi aartiin guddisnas yemmuu jennee asofnu asumarraa ka'a waan ta'eef jechuudha hojiin taane immoo odeensitti fuutee gabbaatu fiidbaakii gaarii hin argatu. Hayyee hedduu takka bareedaadha galatoomiin siin jira itti gaafatamummaa ogummaa hanqee bahurraa wal qabate kunni bu'aa guddaa busta jeen abdadhaa dhuguma akkanatti hojjatte yoo ta'e siitu beekaa waan ta'eef jechuudha ani gaafumaan si gaafadhe yeedaloon hojjadha naan jette egaa yeedaloo taati daleedi haayisaa osoo na yaadachiste hedduu natti tola. Kan nageenyaa yeedaloon kan keeti. Laalaa fagoo miti. Biyya Suuriyaa, Ruwaandaaf Liibiyaa. Ajiilu beekane bu'aa badii lola ulaa qalbeeffanne nageenya arras nageenya boruus nageenya biyya nageenya. Waaw! Illee nama dhuunfaatiin weellisaan tokko dhufee si biratti weellisaa ni qindeessaaf jechuudha. Kunimmoo akka gareetti kan hojjetamu nama hedduutu irratti hirmaata. Garaagarummaa jidduu isaanii jiru chaaleenjii jiru saniin daawwattoonni keenya raawwatan. Akkuma miidhagu sanitti dhamaatiin isaa hangam maal fakkaata waan jiru san? Garaagarummaan kana lamman gidduu jiru namni qeenxee namni tokko inni dhufee dalaguuf masaatii nama tokkodha. Tarii dalooof walaloo mataasaa fidatee dhufa sana booddee waan xumuramaa fidatee. Dhufa sana dhaggeeffatte waraabdeeti iyyuu qindeessitaaf jechuudha yoo waan mari'attus rakkinnee jiraate dhuunfaadhumaan mari'atta
gartuun yemmuu gara gartuutti si dhufu gartuun immoo hojjetamu nama baay'eedha. Dubarri hin jiraatti, dhiironni hin jiraatu. Yeedalooma sana keessatti yoo yeedaloo hojjechuun immoo reenjiin dubaraa fi dhiiraa gargaridha. Reenjiin sunis immoo baay'ee si rakkisa. For example immoo reenjii dubaraa hojjettu faarsittuudhaan. Jecha akkas faarsittuudhaan hojjettaa jechuudha. Sun immoo dhufuu dhiisuu hin danda'a yookiin sagalee namati filatteef sana duuka deemuu dhiisuu hin danda'a. Haalati itti hojjette sun jechuudha. Reenjiin suni tokko ta'uu dhiisuu hin danda'a. Kun jaaleen jedha. Inni biraan immoo walaloo irratti tarii yaada garaagaraa namni kennuu hin danda'a. Yeedaloo sana irratti lakki paartiin ati naaf laatte kun sagalee koo duukaa hin deemne kan siin jiru hin jiraata. Akkasuma duraatee reenjiinsa ganna duraa bu'ee yookiin immoo yeedalochi naan mijanne kan biraa naa giddari kan jedhu hin jiraata. Sun chaaleenjii tokkodha jechuudha. Misandarstaandingiin garaagaraa uumamu ni danda'a. Sana walitti araaramsiiste muuziqeessaan baay'isee hunduma duuka piisii. Nama wal fudhatu. Eeyyee piisii uumuu qaba maalifi. Yaada artistoota garaa garaa irraa dhufu walitti araaramsiisee kun sirriidha, kun sirrii miti yookiin immoo kun bareedaadha kan akkas goona jedhee kan walitti araaramsiisu yeroo baay'ee qindeessaa muuziqaati. Kanaafuu yaada namootaa sana hubachuu hin barbaachisa. Sun chaalenjiidha inni sila siif dheekuun chaalenjiidha jechuudha. Reenjiin dhufuu dhiisuu yeedaloon kun naan taane jechuun nama yookiin immoo ani ebeluu ta'uu qabaa, artistii ebeluu taansee nama akkasii ta'uu qabaa kan jedhu kun chaalenjii yeroo sitti fudhata. Gartuun hin waraabne yoo ta'e gartuudhumaan waraabuun sun iyyuu si nuffisiisuu danda'a. Namni 20 yoo hin sirbate, namni 15 yoo hin sirbate gartuun sagalee natti fudhattu jira, ko'a ko'atti sagalee natti fudhattu jira. Sun chaalenjii suqa. Nama tokko qofa garuu yoo ta'e amma tokko dadhabbiisii hir'isa. Yaada irratti wal dhabde yookiin immoo yaada irratti walii galte yoo jiraate daftee waan sana milkeessitaa jechuudha. Muuziqaadhaaf wanti murteessaan guddaan maal jetta? Muuziqaa tokko hojjechuudhaaf? Muuziqaa tokko hojjechuudhaaf ga'umsi. Qindeessuufis ta'e weellisuudhaaf ga'umsi. Ga'umsa qabaachuu qabda. Muuxannoo bara muuziqaa dhaggeeffachuu. Namoota kaanirraa yoo barachuu qabna ta'e barachuu, gaafachuu. Tarii wanti kennaa uumamni sii kenne jiraachuu danda'a. Kennaa uumamaan siif laatame qofa fiddee hojii sana saksiidii gochuu hin dandeessu. Gaafachuu immoo qabda. Tarii sooftiweerii gaafatta. Tarii akka itti miiksu godhan gaafatta. Akka itti maastar godhan gaafachuu dandeessa. Waa'ima soofteerotatti ati ittiin qindeessitu. Iyyuu gaafachuu qabda. Sooftiweeriin inji jijjiirama baay'isu. Sooftiweeriin itti qindeessu jijjiiramuu danda'a. Sooftiweerii sana tuun beekin itti qindeessuun iyyuu hin danda'amu. Sanaaf immoo gaafachuu barbaachisa. Waa barattaa deemtee isaanirraa muuxannoo fudhachuu walirraa barachuun kun jiraa laata? Gaaffii baay'ee bareedana gaafattee ambaayizee waa barachuudhaaf booddeetti hin jedhu. Rakkina nama duuka yookiin muuziqeessaa duukas kominikeet gochuu rakkina akkanaan qabu. Dafeen nama duuka waliigalaa uumama kooti. Poozitiif ta'uu nan yaala. Kanaaf istuudiyoo nan deeman. For example nan yaadadha. Saawundiin muuziqaa tokko baay'ee naaf mijatee yeroo itti muuziqeessaa tokkoof bilbilee bira dhaqe akkamitti hojjette saawundiin kun baay'ee na ajaa'ibee akkamitti miiksi goote dhedeemee gaafadhe yeroo itti dhugaa sirba kana baay'ee hin jaallattee saawundiin an yeroo gabaabaa gidduutti hojjedhan immoo yuunatti hin tolu naan jedhee muuziqeessaan sun baay'ee na ajaa'ibee yeroo jalqabaa fi ispiikarii gara mana kootuun garuu ispiikarii baajaajii keessatti dhaggeeffadha.
baay'ee saawundiin isaa addanattee yeroon itti deemee gaafadhee muuxannoo fudhadhee innis immoo muuxannoo isaarraa sheernaaf godhee naaf qoode yeroon itti akkasitti muuxannoo fudhe faana yaadadha. Kanaafuu barachuudhaaf booddee ittiin jedhu akkasumas ittiin jedhanna muuziqeessaan baay'ee mootuun harbuudhaaf bira deemuudhaaf hawwu. Lubbuudhaan darbee Eliyaas Malkaa baay'ee jaalladha. Rabbi raahmataa godhufe. Kabajaa hojii ciccimoo hedduu hojjeteera. Namuma keenyadha. Nama baay'ee aartii Oromoo hojjechuudhaaf ituu gaafatu iyyaafatu aartistoota keenya walitti qabuudhaaf ituu iyyaafatu gaafatu namoota siqan irraan dhageen lubbuudhaan darbeedhaa muuziqaa aartii Oromoo irratti ituu waa tokko dabaluudhaaf. Tuyyaafatu nama lubbuun darbedha jechuudha. Isa bira deemee waa tokko tokko mari'achuu gaafachuu dhadhaawwan ture sunituu naan milkaa'in onnis darbee egaa nan gaafadhaa siin jechuu barbaadetan nan iyyaafadhaa man dandeetti hiriyoo tokko bira deemee wal iyyaafanna. Hedduu bareedaadhaa. Maalifin kana kaasee namni walirraa yoo baree tokko kaan irraa haa tokkoon beenee inni haan beeku mala. Hogguunii fi namni lama sadii wal bira dhufu immoo waan bareedaa miidhagfachuu danda'a waanuma jiru sanirraa ka'eetiin. Duratti hoggaa haasoo haa hojjetaa mootummaadhaa halkan faana dalagaa naan jechaa turte maal dalagame ogummaa biraas ni qabdaa jechuudha. Duraan ittuma biyya jiru akkaawuntiingiin baradhee sana booda hojii mootummaa dura NGO galee. Hojjechaa ture. Children's Development Project hojii BUA jira jedhamu galee hojjetaa ture. Sana booda eeggan gara Finfinnee kan dhufee booda hojii istuudiyootti tuun galiin hojii biraa barbaade appilaayi godhatan waajjira mootummaa galee jechuudha waajjira barnootaa. Achi hojjechaa tan gidduutti naa milkaa'ee istuudiyoo banadhe. Istuudiyoo banadhe muuziqaatti hojii muuziqaatti seeni. Wanti baay'ee chaalenji na gochaa ture waajjira mootummaan beekamaa yeroo baay'ee kabajuu qabdaa hojiin istuudiyoo guyyaas galgalas ta'uu hin hojjetama. Halkan guutuu hojjedhee bulee ganama immoo ka'ee waajjira seenuu baay'ee natti ulfaataa ture. Hirribni na rakkisaa. Sun chaalenji na godhe baay'ee. Gidduutti ittuma sanaan itti fufee adeemaa jiru natti cime jechuudha. Gama gamni wanti baay'een chaalenjii na godhee naan dhiisee tan nan bee muuziqaa nan jaalladha waan ta'eef daa'imummaa kootii kaasee hangamu karaa muuziqaatiin milkaa'uu danda'a muuziqaadhumaan hojjedhadhee tan murteeffadhee sana dhiisee ekspiriyaansii koos hin fudhanne muuziqaatti hin galee muuziqaa irratti hin fookas gochuutti. Ka'ee jechuudha. Waggaa amma kana hundumaa tarii namni eeguu dhiisuu hin danda'a. Ani muuziqaa barachuu gola keessa galanii of bishaachuu jechuudha. Waa beekuu tan baay'ee fokas gochaa ture yeroo qodaa dabarsee jechuudha. Beekuu fanniyyuu baay'ee tattaaffachaa ture. Rabbiif haa galatu. Omaan jedhu wanta yaade sun immoo naaf milkaa'aa jira. Sun chaalenjii na goonaan isii gara muuziqaatti galee siin jechuudha. Hedduu bareedaadhaa ulfaadhu galatoomiin siin ja'a. Namni hojii haasatti egaa keessattuu hojiin istuudiyoo hedduutu akka ulfaataadhaa kennama barbaadaa ammas yeroo kennu barbaadaa dhaga'uu oobsuu wal gorsuu kan hunda fedha je'een abdadha. Kanaafuu halkanis dalagu guyyaas dalagu wanti jettee kun waa guddaadha namni tokko mee weellee tokko gaanifi dhaggeeffatu guyyaa meeqa keessatti hojjetame akka dhumu beekuu dhiisuu danda'a laffaati hedduudha qaba san keessaa mee guyyaa naati ni raanfannee istuudiyoo gizee bulan beela'uutu jiraa dheebochuutu jiraa kaayyoo ifiitiif immoo oguuf kannan kana waa rakkachuutu jiraa. Akkasii miree guyyaa naati hin daganne jiraa dhiiroo guyyaa nama itti rakkattee fa'a waan baay'ee ni raanfanne fa'a. Jira baay'ee nan qaba. Aartistoota
amaltarii lafaa dhufoos ta'anii beekamtii qaban duugamuu jedhu yeroo koo nan kennaan baay'ee hirriba dadhabbii baay'ee milkaa'inni hojii asumarraa eegala. Ganan dadhaba. Amman dadhabuu qabu arti kanaaf nan dadhaba gana. Waa tokko hin dadhabne hin hojjennes gana hojjechuun narraa eegama. Baay'ees hojjedheera wanti naasoo hin jiru garuu yeroo nan kennaa hojii kootiif. Yeroon itti artistoota duuka guyyaa hojjechaa olee sa'a saddeet sagalii kaasee natti dhiyeemmoo barii hanga sa'aatii afuritti. Ituu hin rafiin artistiin duuka taa'ee hojjedhe. Baay'eetu jira. Waan gaarii tokko argachuudhaaf. Wanti hin dhufne yoo jiraate sanaan oollee xiqqoommoo rafee yeroo galgalafaatti deebinee immoo hojjennu nan yaadadha. Sun muuziqaa qindeessuu keessatti wanti chaaleenjisi godhu yoo artii sanaaf yaaddee hojjettate wanti chaaleenjisi godhu inni guddaan isa kanadha. Yeroo kennitee fi hojjechuu. Yeroon kennituuf taanaan inni uffita taanaan. Ayi kun gaariidha kun akka sirriidha jettee duwwaa dinqisiifattee sobaan hojjettee darbita taanaan hojiin sun milkaa'inaan argatu. Duuka dadhabda taanaan hojiin sun gaarii ta'ee mul'atee hin ba'a. Artistiin duuka baay'ee chaaleenjitee jira waan gaarii hojjechuudhaaf. Nan yaadadha. Uumman yaadadhiin sitti meeccadha. Hayyee hedduu takka galatoomii. Angama kiyyaan waa hedduu irraa kana caalaa irraa haasoo inaa ganaa nama waa hedduu dalagu waa hedduun sirraa abdadha. Nama darga umrii dargagummaa keessatti argamu kana akkuma kaateen onanni kan kee hedduu namatti tolaa jajjabaadhuun siin jaa bakkaa naannii irraa hanqise yookaan immoo waan kana silaa osoo irraa haasoo inni naan jettu yoo jiraate carraadhaan si kana jechuu. Waan baay'ee irratti haasoo inni irraatis guddaa galatoomii. Egaa ani akkuma dhaamsatti wanti himu yoo jiraate tokko taanee tokkummaadhaan yoo hojjenne artistoonni keenya qindeessitoonni muuziqaa waan guddaa artii kana irratti dabaluu hin dandeenya. Dhiigoo balleessine wal dhaggeeffanne wal iyyaafanne wanti gaariin si bira jiru na bira isa jiru wajjin walitti dabalame waan gaarii cimaa tokko fidaachuudha. Kana artistoota keenyaaf qindeessitoota muuziqaa akka koo jiraniif dhaamsan dabarsa. Kun yoo ta'e artii Oromoo bifa eegameen addunyaatti akka biyyaa duqufatu hin taane addunyaatti mul'isuu guddisnee booldu goonee mul'isuu dandeenya kan jiru dhaamsan dhaama. Hedduu takka galatoomii ulfaadhu umri dheertoo fayyaa guutuu si hanne hojiiwwan kana caalaan sirraa eegaa sirraa'in abdadha galatoomiin siin ja'a. Hayyeekaa kabajamtoota daawwattoota maayashoo kan daawwachaatiin turtan sagantaa maayaati. Sagantaan kun walta'iinsa maltimiidiyaa siinqee fi OBN waliin ta'uudhaan kan isiniif dhaleeffamaatiin tureen qopheessuun sagantaa kana harasheetti rafaati. Keessummaan kiyyaarraa immoo qindeessaa muuziqaa fi. Ogummaa yadaleessuudhaanis kan tattaaffachaatiin jiru Amaan Iluuti. Waliin turree hanga beekorraa waan qicee irraa bufanneeti kan jirru. Hamma maayii sagantaa keenyatti turtanii waan daawwattaniif hedduu takka galata argadhaanis ni jaa. Hamma torbaanitti torbaan gaarii isin jechuu kiyyaan dura YouTube Maayaa TV Show Like, Subscribe, Share gochuu hin dagatinaanis ni jaa. Kanneen immoo Maayaa Show waliin taatanii. Oomishaa fi tajaajila keessan dhaadheeffachuu beeksifachuu warreen barbaadaniif karaa toora bilbila keenyaa 022-21-2883 yookaan 09-76-1394 heeloo nuun jaa dhiisni jaa nageetti galatoomaan dhiisni jaa.